Tan. Waan ammoo taan ta lubbu qabeeyyii gartee gaa bahaa'ima ta if hin beene hogguu taate, kullu ya'lamu salaatahu wa tasbiihahu jettaan ammaas. Kullu ya'lamu salaatahu wa tasbiihahu, hundi ni beekaya. Akkana jechuudha. Qul jiin duubaatiin kun eenyu mee namni gartee samii torbanii fi dachii torban uume eenyu jiitii gaafadhu yaa. Aayya isaanuu watte hin deebisanii, ati Allaha ji'ii gartee gaa isaanii himiya. Eenyu Rabbiin samii torbanii inni samii torban uume, ka dachii torban uume eenyu, abbaan samii abbaan dachiidhaa ji'i gaafadhu. Haayya, Allaha siin jedhan. Allah jettaan ati kana jiin jechuudha. Bakka biraatti immoo fasayaquuluuna lillaahi jedhan. Asitti immoo yeroo garii hogguu isaan rijji jedhan, ati jiin Allahumaa fi gattee ka isii uume Rabbumaa barii jii deebisaa kenniif yaa. Qul jiin duuba gattee atiin kun sani taasifattanii, isiniin kun Allaha gaditti ooliyaa taasifattanii. Hayyee, mataa isaaniitiifuu hawaa takkallee dhuunfachuu hin dandeenye, nafa'an bu'aa takkaa fi gattee gaa rakkina tokkollee ofirraa deebisuu kan dandeenye yaa. Jiin duuba isa wal qixxaawaa gartee inni bal'aa tahee fi namni mallee harkaa ta'e walni qixxaawaahi. Mee mallee walni qixxaawaa gartee gaa dukkanaa fi dukkana hedduu sanii fi ifaan tokkichi gartee gaa jabaan kuni. Mooni godhammoo akkamsa isaan kun gartee gaa Rabbii fi qindii taasisaniihi. Akka uumaa isaanitti ka uumanii, akka uumaa isatti jechuudha. Khalaquu ka uuman ka khalqii, akka uumaa Rabbitti waa uumuu ka dandeessu Rabbi cinaan gabbaranii jechuudha, hin dandeessu, lakki kijibaa jechuudha. Fatashaabaha al-khalqu alayhim, moosanii jecha wal fakkaatee uumaan gartee gaa isaan irratti wal fakkaatee, uumaan wanti sun uumtuu fi uumaan Rabbiin uumurra wal fakkaatteeti boo, kunillee Rabbuma, kunillee Rabbuma jedhanii, kunilleen uume waa uumee jira, kunis uumaan kan kanaatii fi kan Rabbii guddaatis wal fakkaatti jedhanii sababaa kanaatiif gabbaru seenanii miti, lakkii akkasii miti jechuudha. Jeen duubaatiin kun yaa Muhammad akkasi gaafadhuutuma. Qul jeen duuba Allahu bar Allahumaatu khaaliqu kulli shayin, uumaa waa maraatii barii. Rabbiin isa tokkicha gattee gaa caccabsaa giddaa tahee barii jechaadha. Isa caccabsaa waa hundahu dhukkee irraa kaasu san. Amara Allahu subhaanahu wa ta'ala rasuulahu an yas'ala al-kuffaara man rabbu samaawaati wal ardi jii gaafadhu, summa lammaa kaanu yuqirruuna bidhaalika wa ya'tarifuuna bihi kamaa gartee ammaan tana hakaahu Allahu subhaanahu fi qawlihi wala in sa'altahum man khalaqa as-samaawaati wal arda la yaquulunna Allah la yaquulunna khalaqahunna al-aziizul aliim jedhan isi bakka sanitti suuraa Zukhrufi khalaqahunna al-aziizul aliimtu gartee waan kana uumee jedhan. Amma sa'ata bira Zukhrufuma keessa wala in sa'altahum man khalaqahum la yaquulunna Allah. Amara rasuulahu ammas deebi'ee an yujiiba faqaala qulillaahu eejiin, faka'annahu hakaa jawaabahum wamaa ya'taqiduunahu jedhe. Ee Allah ya eeguma isaan khalaqahunna al-aziizul aliim jedhan, eeguma isaan la yaquulunna Allahu Allah jedhan, Allahatu uume eeguma isaan jedhan booda ati ee Allah ji'iyya. Ee aqarrartanii dubbiin sanuma Allahumaatu uume kuma isin jettan sanii ji'in jechuudha. Akkana goota jee akkama ayata waliin fassaruudhaaf. Li'annahum rubbamaa tal'athamu fi jawaabin hadaran mimmaa yalzamuhum, taraa takka takka immoo jalaa usan jeemmaas. Waan biraa asirra ragaa biraa nuu dhiyeessuu deema, boo jalaa haa callifnu jedhanii gaaf tokko tokko jalaa usanii, yeroo jalaa usan san ati deebisaa kana kenniifi jechuu taati gaaggus. Hogguu isaan usan san deebisaa kana kenniifi, isaanuu gaaf tokko tokko ni usanii jechuudha. Gaafa isaan usan atummaan deebisaa kenniifi, Allahu khaaliqu kulli shay'in ji'i deebisaa kenniifi. Akka deebisaa gaaf tokko tokko atummaan harkaa fixi. Qulillaahu khaaliqu kulli shay'in jii hogguu isaan callisan. Gaaf tokko tokko ni usan. Gaafa hedduu immoo usan. Gaafa hedduu ni deebisan isaanuu. Gaafa isaan usan akkana jiin takka hogguma isaan deebisan sanuu ee Allaahuma jii. Akkuma isin jettan kana Allaaha maaliif gabbaruu dhabdan jiin. Haaya. Buuse duuba Rabbiin gartee egaa ammaan tana samirraa bishaan buuse kunoo ammaahuu ni gartan jeeyya. Yaate duuba lagoowwan yaatee jirti jeeyya. Likkuma isiitii yaate jeeni. Hayyee ba'ate duuba gartee egaa galaanninii. Hoomacha ol fuudhamaa ta'e ol ka'aa ta'e gartee egaa ammaan tana ba'ate jeeyya. Hoomacha guddaa if gubbatti galaanni baatee hoomachaan deeme jeboo galaanni. Wamimmaa yuuqiduuna alayhi waan irratti gartee egaa ammaan tana shidan kanarraahi. Ibidda keessa waan irra qabsiisan kanarraahi. Faaya gartee egaa ammaan tana bareedaa san barbaaduudhaaf gartee egaa udaan irraa gubaniiti. Udaan sibiilaa hajan san. Udaan sibiilaa beektaati. Udaan ni beektaami? Udaan sibiilaa beektanii? Akkasuma jedhanii ni udaan sibiilaa uma jedhanii ni. Wanni ibidda keessa sibiiluma kaanuun baana kanuma beeknu kanaafuu ibidda keessa kaanii tumtuu bira geessanii udaan san achi keessatti gubatee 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 hogguu sibiilli diimate fidanii laan madooshaan hogguu kadha wallaal fash jee irraa utaala hon sibiilli xaliila kana ta'a. Dhawee sibiila kana ol dabsee gad dabsee achi dabsee qal'isee bal'aa qal'isoo gorbaadees qallaa wal keessa deebisee ammaas. Bal'isuu hogguu barbaadees akkanaatis akka mataa isaa ol qabu mancasaaf yoo as kottu deebisuu barbaade hoo sibiila diimaa kana hogguu kadhahu kana udaanii irraa faca'a. Dandii isaa san hogguu sun irraa facaate bareedaa ta'a sibiilli san bishaan obaasaa sibiilli gurraacha kana deebi'a. San barbaaduudhaaf ziqeyaas meetaas. Hogguu ibidda keessa waan guban kanarraa hogguu kasi guban san xilyaa barbaaduudhaaf oomataa hin takkaa'u meeshaa bareedaa achirraa barbaaduudhaaf hogguu irra guban san zabadun misluhu watte egaa hoomacha akkasiitu jira jechuun udaan sibiilaa harraa faca'uutu jira bari akka galaanni hoomacha guddaa ifirra baatu sanitti sibiillinis Udaan guddaa ofirra baatee zabada jechuun ka sibiilaa kun udaan sani. Ka bishaanii immoo waa maccaa beeku. Zabadun misluhuun udaan hoomacha guddaa baharaa fakkaatu san. E hanga isaatti gaa sibiila irraayis sanumaatu irraa utaalaa jee. Gubbarra jira waan ta'eef kunis sibiilaas gubbarra jira. Gubbaa sibiilaa ta'a jee kunis. Akkanumatti Rabbii wali fakkee isa duuba haqaa fi baaxila gattee gaa fakkii godhaa barii. Ammoo gattee gaa hoomachi jeeyyaan. Ni dhabama hoomachi sun baaxila waan ta'eef gartee gaa ammaan tana goggogaa haala ta'een gartee gaa dhabama kushuf ta'ee badaa barii. Kara kana inni kutee hoomachi guddaan qoffaa jedhan akka taa'u kun. Hogguu qilleensi kan dhufee itti afuufee aduun dhuftee itti baate bishaan gubbaratti haka baf ta'ee taa'u kun dhabama ta'a jee. Goggogaa ta'ee dhabamaa jee hoomachi. Xarafa bishaanitti qattichi goreetuma faa dhabama. Oduma kan yaa'u dhabdammaas. Haaya. Udaan sibiilaa sunis dhabama tahaa jechuudha fakkeenyaaf. Kufritti fakkaate. Udaan sibiilaa sanii fi hoomachisan kufrii wajji wali fakkaate. Wa ammaa maa yanfa'u nnaasa ammoo wanni nama fayyadaatiin dachii keessa taa'a gartee gaa bishaan bareedaan sunillee warqiin bareedduun sunillee akkuma kanatti Rabbiin gartee fakkeenya godhaa barii jechaadha jedhe. Kuni gaa amma Rabbiin maalii fi maal walif fakkeesse waan jiru san laaluu qabda jechuu bara. Maalii fi maali Rabbiin bakka kanatti walif fakkeesse? Gaari anzala min as-samaa'i gartee ma min jihatiha wa tankiru gartee litaksiir isin jedhe oo linnuuciyya. Waadii fasaarata awdiyatun jam'u waadii jechuun awdiyaa jechuun jam'u waadin. Oodiyaan.